Akkam nagaa jirtuu? Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Namoonni maatii urjii tuubii hin taane maatii urjii tuubii ta'uudhaaf sabiskiraayib, sheer, fooloo gochuu hin dagatinaa. Guyyaa irraa kana immoo barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru sagalee gabaabaa afaan Oromoo kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Sagalee gabaabaa afaan Oromoo. Kanaaf namoonni karaa keessaa barnoota afaan Oromoo qubeerraa kaatanii hanga barreessuuf dubbisuutti barachuu barbaaddan lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atuun karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii nuuf bilbiluudhaan barnoota gaarii akka isin argattan abdii guddaa qabna. Kanaaf sagaleen tokko akkamitti uumamaa yoo jenne sagaleen tokko kan inni uumamuu danda'u yoo qubeen dubbachiistuun tokkoonshee qubee dubbifamaa biratti yoo maxxante. Qubeen dubbachiistuu qubee dubbifamaa biratti yoo maxxante sagaleen uumamaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammasitti baan qubee dubbifamaadha. Aan immoo qubee dubbachiistuudha. Kanaaf aan kunii kunooti baa biratti maxxantee sagalee uumteetti jechuudha. Qubeen dubbachiistuu immoo meeqatu jiru? 5tu jiru. A, E, I, O, U. Isa kanaafi sagalee kana gaafa waliin dubbisnu baa fi A kana gaafa dubbisnu baa A jennee dubbisna otoo hin taane walumatti baa jenna. Gabaabumatti sagalee keenya ba, be, be, bi, bi, bo, bo, bu, bu, ca, ca, cee, cee, cii, cii, coo, coo, cuu, cuu, da, da, de, de, di, di, do, do, du, du, fa, fa, fe, fe, fi, fi, fo, fo, fu, fu, ga, ga, ge, ge, gi, gi, go, go, gu, gu, ha, ha, he, he, hi, hi, ho, ho, hu, hu, ja, ja, je, ji, jo, ju, ka, ke, ki, ko, ku, la, le, li, lo, lu, ma, me, mi, mo, mu, na, ne, ni, no, nu.